Akkam jirtu ilmaan Oromoo, bakkuma jirtanitti nageenyi isin biraa jiraatu. Dhugaa dubbachuu fi ለሁሉም መማሪያ ይሁን። Viidiyoo guyyaa har'aa ቪዲዮ ilma Oromoo tokko ሊሰማ ይችላል። ተው ችግር ባይሰማም ችግር aannan የለም። qabdee ማንም yeroo ሰው harka irraa muran ከዚህ በአንዲያ መማር አለበት። laalee xumuruu dadhabe. አማራ ሆነ Gocha የስራ ስራ hammeenyaa መብት osoo ካሁን በኋላ namni lubbuun የዚህ ጣር jiru የሚደርስ ሁሉ osoo ያሳምነው lubbuun jiru ይችልና qottoodhaan harka na jala qabe sirraa muraa ለምን ይለዋል? የታይ እሱ ጋር ቆይ jedhanii እግሩ እንዲያመታ እግሩ sadarkaa sanitti ወዲህ ኋላ ilma አይዞህ Oromoo akkas gochuun waan hedduu garaa nama gubaati. ስለዚህ በአንዴ Waan hedduu ወይ ተው hammeenyi hagana እግሩ gahu እንዲያመታ እግሩ መምታት የለብህም። biyya kana እግሩ keessa አይመታም። ጨርሰው በእንትን deemuun በግረ- baay'ee nama guba, baay'ee nama በገረዴ ጨርሰው በቢላው ጨርሰው። አንተ ና ጨካኝ መሆን Boorana አለብህ። keessatti du'e ቁረጠው ilma በገረዴ Oromooti. አይዞህ Kan Gujii keessatti du'es ilma Oromooti. እርገጠው። በቃ Ka achii ajjeesus Oromoodha. በቃ Ka Arsii keessatti du'es ilma Oromooti. ቁመት ቁመት Ka Harar keessatti du'es ilma ይጨርሰው Oromooti. ይጨርስ Ka Walloo Wallagga keessatti du'aa jirus ilmaan Oromooti. ወደ መከደቡ እሺ ቆይ ቆይ Kan Tuulama Shawaa lamaan keessatti በቃ ተው har'a ይሄድ ይሄድ ሄድ dhumaa jirus ilmaan Oromooti. Kan fixaa jiru tokko mootummaa. Kan fixaa jiru faannoo. Kan dhuman immoo ilmaan Oromooti. Sirni har'a biyya kana harkaa qabu aangoo maqaa Oromootiin harkatti qabatee ilmaan Oromoo deebisee yoo ficcisiisu dantaan sabaa dhabamee dantaan teessoo ofii yeroo dheereffachuuf jecha ilmaan Oromoo obboleewwan lafaa fi lafee takkaa haadhaa fi abbaa tokkoo ilmaan Oromoo golee Oromiyaa hunda keessatti reeffi isaanii bineensan nyaatamaa jiru.